miliyeena kudha jaha kuma dhibba lama kuma torbaata jira bakka haalleqe ko miliyeena sagal gaafatan tirfii miliyeena torba jiraat hin jiraara maal abbaa kennaa rafita konka wanti garsiisaa jira kunoo isteetimentii baankii irraa baase ija keetiin argaa jirtami hoola barbaaddu kalee geebu uf keessaa baasii kenniif abdii namni birriin kennin siin jedhe jiru birriin ati guurte miliyeena shanii mitii siin jedhaa raba እኔ ያልኩት ያለው 5 ሚሊዮን አይደለም 16 ከምናምን ነው እናታችሁ አፈርት ብላ ውሾች ለማለት እያረከረተ ማህይሚ لسان اسم يمير كسابي وان كانت تنيو بالزخيه ام استاذ شيكوتتي استاذ فرحان استاذ اول استاذ ابسا استاذ انه استاذ طاهر قالته سيام فانكوتا وان كان خلتيها كينيو بليز اما اللي عبد الرقاص عليهم بين غستي رو بالزخيه هذا بدو تاي رغطمو وته ولي رغطمو جرا هاتينو حق جرو هادو بنو وان غارتنا هايبنو ملقنو ملق امتات مليون شيلاتو قرشي تكل هاتو ملقنكم ملق حواسه ايغته حواس نسا بربادتي كومنتي غديتا ابان بربادي ديمي هانياتمو برو يهو كومنتي تاجول ديما فيدا سريفي كنوت بري وان باكيتين ارغار اصلي قوي وان كان كاسمي بالله مليون كرا جاب كوما ديبا لما كوما ترباتم جاب ديبا افوري ترباتم سانتي ترباتم يسغل يونتين كاليك يا غرغره اي ابدي ياچسات انجر علقه فيدا ابا فتن شيخ ابا فتن فيدا حيو ابا فتن فيدا نسوسيسا بري كيو كان تاين جري بار كانوا مكاتين جراركو ان كان يونتاني اني اسي كان يونتاني وان مرتي اسنتي فراتن اسني فدا ما تيمني فيدا ديما كنامي تياجو لك مليون شني اني ابدا تياجو فيدا ديما منو زرفانو اندي يالاچو asliin dogongoro guddaa keessa jira miliyeena 16 miti miliyeena 6 yoo qabaate namni kuni ofii yaalchisuu barbaada waan ta'eef namni ofii isaati ofitti hin dabu qaama isaa san argitanii jirtan laalaa isaa san argitanii jirtan namni gizee takka bishaan takka yoo sirra bu'e zayitaa miti bishaan takka yoo sirra bu'e hagama gasi gubu hagama hagasi si dhukkuu hin beekne jechuudha asliin kun wallahi gizee tokko beekaa jenna malee wallahi kazan mewa konfiste accounti kana laalali jirayterge namni kuni ofitti Itoophiyaa Nigdi Baankii manaajaratti bar wallahi ka'ee sila birri miliyoona 16 fi 200 kuma 76 birri 409 fi saantibii tokko osoo beeytan akka waan hin beeynetti ilaalina wallahi latiin osoo beeytan akka waan hin beeynetti ilaalaa hin deemina jechuudha hagam namatti ulfaata yaabu wallahi latiin akkanatti fakkeenyaaf nama dhibamu nama akkanatti qaamni isaa laalaa meeqa arge gubatee akkana jiru waan fedhii haa guuratu daraanuu haa guuratu sun isumatti achi deebiti obsitanii dheeydanii haga inni fayyuufu gaafa inni fayyisan irratti dubbattanii osoo birrii kana qabaatee namni kun ka'ee haakimi san dhaqu ofii yaalu maal godhaa taa'ee of eegaree inde dhibee ofitti jabeessuudha argaa jirtan qaama isaa san wayi sobaan akkasuma godhe dhugaa jirtuun akkasuma godhe deebi'e ammoo namni kun mana yaalaa sanittis mana yaalaa Itoophiyaa keessattis yaalamaa ture wanni inni yaalamaa ture immoo hiyyee giddi isuma kanaan ganzabuma namni guureef kanaan akkuma inni dhibame namni guureef jechuudha isiniin galee ganzabuma namni guureef kanaan mana yaalaa kanatti mucaan kun inni sun hoo meeqa keessaa ba'ee ilaaltanii Itoophiyaa keessatti bar waan guddatu bayaa meeqa keessaa ba'ee ilaallamee jira osoo inni garuu walitti murteessuun gizee namni fayyaa dhabes keessattuu gizee namni fayyaa hin qabne irra murteessuun wallahi rakkisaadha garuu isaa kana rabbiin bootaa kanaa hin kaasa gaafa inni fayye boruu nama gargaaruu danda'a kaarra isin gargaartan kun jechuudha nama dhibame amantaa kamuu keessaa jiraatu nama dhibametti garaan jabaatina wallahi laasiin nama dhibametti garaan jabaatina nama dhibametti ittuu hin jijjiira nama dhibametti ani beekumsa qabaa ani sirra jiraattuuf hin laalina because waan fedhe ta'ee xiqqaa ta'ee guddaa ta'ee rakkataa ta'ee qabaataa ta'ee jechuudha haa tartuu fi dhibee sanumaanuu dhibee saniinuu haa tartuu fi yoo ofitti dhibee ofitti kalaaluu ta'e jechuudha. Indee waan ajaa'ibaati bara. Wallahi laasiin waan ajaa'ibaati dhibee sanuu mee namni hundaan kunuu dhibee sanuu ofitti haalaalu yaa jamaa. Dhibee namni jaalatee dhibee ofitti ilaala namni jaalatee dhibee ofitti eenyu jedha. Akkam isinitti ulfaanne miliyeena hagana nyaate miliyeena akkana ta'e miliyeena hagana qabda maali taate. Maal jechuun asli ati xiqqoo isii sammuu kan keessa yaadaa garuu akkanumatti yoo yaaddu jechuudha namni dhala namarra kaa'uu danda'a mucaa kaan nama jaalatu jira nama hin jaalanne jira dhalarra kaa'uu danda'an because
fakkeenya jechuudha asli biraan nagaa viidiyoo kana shirgodha asli biraan nagaa wallahi garan na gubate shirgodha asli biraan nagaa because namni kun jechuudha fakkeenya yoo isinii kaa'e akkanatti gubatee akkanatti ho'i kun itti qabatee jechuudha. Namni kun akkana ho'i kun itti qabatee taa'ee of ilaalu birrii hagasii qabaate jechuudha. Kasaggaa gaafatamsa miliyoona sagalee gata'e taa'ee of ilaalu ishii yooma sagaluu san ta'e waan nyaatu qaba waan dhuguu qaba achi keessaa. Ati yeroo kana sitti hin dhaga'amu akka namni taa'ee of ilaalle dhibee kanaa miti dhibee mataan bu'uun guyyaa lama sadii yoo walirra bu'amate bar mana yaalaa deemta. Teettee of ilaaltu waan taateef namni kun taa'ee of ilaalaa because ati ilaalimee ofii keetii mataa kan keetiin gammadii of ilaalimee maal jechuudha xiqqoo isii yaali. Homa namni siin jedhe san dhugaa seetee hin deemin yaa jamaa wallaahi laziim risiitii dharaa namni baasu jira yeroo birrii asii argattan nama meeqa shawwadan risiitii dharaatiin nama meeqatu shawwadamaa jira. Deebi'ee immoo namni kun namni moobaayil baankingii isaa qaba obboleessi moobaayil baankingii isaa qaba qabatee ittiin taphataa ture abbaa ittiin gadi ba'ee ittiin ol deebi'aa ture isa yaalchifna jedhanii sansammaan laayinaa somsummaaf isinii hin galle jechuudha. Osoo isinii hin galle dura hin dubbatinaa fakkeenyaaf aniin dubartiitu nu amma naaf gala maali jennaan tokkoffaa mucaa kana gizee ganzabni guuramuu san nama isa yaalchisaa jirutu jira nama isaan deemutu jira namni isa yaalchisu kunillee ganzaba barbaada irraa nasaa bira taa'aa hin fakkaatiin obboleessi hidhame biraa. Haga hidhame hin beeku obboleessi biraa hidhame obboleessi gizee hidhame san namaan baattu yaalchisaa ture hin nyaataa hin dhugaa tiraanspoortii irra barbaada algaa barbaada waa meeqa barbaada nama dhibame waa meeqatu isa nyaata yaala bakka yaalatti hin nyaatama namni isa olii gadi oofu hin nyaatama waa meeqa isa nyaatama. Inna kanaafi namni mallaqa namaa guurullee natsaa namaan guuru yeroo ammaa kana gimmaasha ofii fudhatee gimmaasha namaaf kenna dhibamtee dhibamuu baattee akkasitti beeki. Kanammoo nama dhibametu beeka. Kanaaf rabbi dhibdee namarra haa qabu. Rabbiin musiibaa akkanallee rabbiin namarra haa qabu musiibaa badduu tana. Kanaaf akkasitti walii gala akkas ilaalaa malee walitti chachistanii olii gadi waliin godhina. Walitti chachisuu miti. Eenyumaa amantaa kamuu qabaatee kan fedhe haga fedhe haa guurratu. Rabbiin isumatti achi deebisa balaasaa yoo inni rakkoo tana keessa inni birrii osoo qabu of dhiisu taate garuu immoo namni osoo madaan akkasiin madaayu namni of dhiisu wallaahi wabillaahi hin jiru. Dhibbumaan dhibba namni akkasii of dhiisu hin jiru. Kanaaf akkasii hubadha. Walii hubachuun immoo iyyuu bareeda. Wal jibbaa osoo hin taane walii hubachuunis bareeda. Walii hubataa deema wal jibbaa osoo hin taane namni kun maa argataa osoo hin taane maal ammoo maa argataa jedhan wal midhaarsanii barammisi maa argataa ebalumaa mana yaala argataa maa du'uu dhabee hin murteessinaa nama kana yoo du'es immoo maalirraa argattan gaafa